ገለቶም ሲምቦ bareedduu koo nan ture miti ለክ dhiifama dafanii herreeganarraa fudhachuu didaniim rakkoon qabu maali wal beektumu eeyyee hiriyaa koo waliin baradhe dhugaamoo beekaan jedhamu lalisaa haa deemnu tole haa deemnu ስሜቴን ቆጥቤ ሀሳቤን ብዙ ባላወራም ይህደላኝ ከፋኝ እያልኩኝ ችዬም ባላብራራው ይገርመኛል ሳስብ ነገሩ ባንተ ካሄው መኖር ሚስጥሩን ተረዳኸኝ አንተ ህይወቴን ስሜቴን ሲምቦ ለሎ nagaa keetii jirtaa ለሎኮ kan jiru ijaa wal arga kan jedhan sunidaa dhugaa ture turus ijaan akkan si argu abdiin qaban ture anis akkasuma qaamaan fagaadhus yaadaan garuu fagaachuu hin dandeenye sirraa bareedee jira bultiin siif ta'eera natti fakkaata galatoon atis waa'ee sirraa bareedee jira kan kollee dhiisi itti naara galfadha dagalee jiruu kootii abdii koo har'aa giifti diree koo burii jedhee nama nabdadhu dhaabbadhee harka dha'ee onneen keessatti mimmaan cobsaa irra koonseeqeen gaggeesseem maalirraa bareeda jetteeti. Laloo dhiisikaa isa na yaadachiisin amma wanti hundumtuu darbee jira kana booda kan jiru sirreessuuf yaalu. Kan darbisiifi malee anaaf kaleen har'umaam na dhiisee deemuu hin dandeenye. Ani siree kee kan taate akkasiif kennu nan amana. Waa maraafuu gammachuun kee gammachuu kooti siif gammadeen jira waliin horaa bulaa. Galatoom. Simboo. bareedduu koo nan ture miti Lakki dhiifama dafanii herreeganarraa fudhachuu didaniim rakkoon qabu maali wal beektumu eeyyee hiriyaa koo waliin baradhe dhugaamoo beekaan jedhamu lalisaa haa deemnu tole haa deemnu Asamareko asamarena asamarufi baryanni keena jalqabuufi asamareko bosona keessa maaltu aara qorra gannaa gubaa kanaani asamareko tasuma kootu jaalalaali hinna dhukkubseera kee yaannini asamareko Duumessi roobuudhaaf ulfaate samiirratti diimimmisaawa asaamareekoo ba'aan jaalalaa kee ulfaate iyyoon sirgaddeeni tasgabbaawa asaamareekoo asamareen asamaroofi baryaanni kee. እሺ ስምሽ ማን ነው? ሜሮን ከበደ እባላለሁ። እኔ ኩባ ጻንቱ ኩባ እባላለሁ። የአርሰናል ደጋፊ ነሽ? አዎ ከልብ ነው እሱ የታወቀ። ያስ ከልብ ያው የመድፈኛው ደጋፊ ነኝ። እሺ እንግዲህ ከ22 ዓመት በኋላ ዋንጫ አንስታችኋል። እስቲ የተሰማሽን ስሜት ደግሞ አጠር አድርገሽ። ባይዘው እሱ በቃል የሚገለጽ ነገር አይደለም፣ ግን በቃ ኦልሞስት ትልቅ ደስታ ነው የተሰማኝ። በጣም ደስ የሚል ስሜት ነው የተሰማኝ ያለው። በጣም ደስ ብሎኛል። ይህ ነው ተብሎ የሆነ በቃል የማይነገር ደስታ ነው የተሰማኝ። ሊነገር የማይችል ደስታ። በጣም ደስ ብሎሻል። በጣም እና
ታዲያ ዋንጫው ይቀመጥላችሁ። ዋንጫው በቃ አፍሪካ ላውንጅ ልበል። አፍሪካ ላውንጅ እሷም ምርጫ አፍሪካ ላውንጅ ነው። እናመሰግናለን። እኔም እንግዲህ እንደ አርሰናል ደጋፊነቴ ከ22 ዓመት በኋላ ዋንጫ በማንሳታችን በጣም ደስ ብሎኛል። እናንተም መላው በአለም ላይ ያላችሁ የአርሰናል ደጋፊዎች እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ ያለን። በአፍሪካ ላውንጅ ደግሞ የዋንጫውን አቀባበል ሰለብሬት እያደረግን እንገኛለን። እናንተም ባላችሁበት ፏ ፌሽ በሉልን።